Obboleettitti naanahi, obboleettii tiyya dhiifamaa. Ani akkana Egaa akkuma gartanitti manni murtii bakakkaa yookaas naanahi yookaas leensa jaaniini UN jirti. Har'aan tana akkuma agartanitti UN jirti. UN har'aan tana waraqaa fixachuudhaaf, isiin duraanuu waraqaa Jarmal qabdi. Jarmal bakka manni murtii gurraachaa jiru san jechuudha. Achi qabdi. Social media irratti gaa dhiyoon tana baallama walii seenanii turanii, manni murtii bakakkaatii fi manni murtii gurraachaa hamtu mooyaa jennee walitti ilaalu turre. Ani duraanuu himeetiin jira fixee. Ani waan natti mul'ate, ijji gaara kana duuba ilaaltee waan garree ta mukaanaaf keessaa guuranii itti Oromoon waan tokko nachi ilaalee waan na mul'ate dubbadhee, ani manni murtii bakakkaa ni mo'aa jeetiin jira duraanuu. Innaa ammallee manni murtii gurraachaa mo'amee jira. Ammaan tana ol beellee miidiyaa irratti ol bee harka kannuun isatti ulfaatteetii usee. Innaa aaran barbaachisu tana keessatti, waniin isin amma dubbii tana keessatti aaran barbaachisu, magaala aaran taatu, abbaa fedhe deeggaranii, abbaa fedhan jibbanii, abbaa fedhan jaalatuunis mirga. Innaa warri dhiyoon tanallee na jala deemtanii, warri jechuu deeggartoota warri mana murtii gurraachaatiin na arrabsee jala yaatanii irra hedduu keessan na arrabsuu jirtan. Arraba keessan ani I don't care, irra hin kaayyadhu. So saniifuu gaa manni murtii bakakkaa, deeggartoonni mana murtii bakakkaatii fi haati dhimmaata mana murtii bakakkaa sunillee baga gammaddee, baga walumaanuu gammannee sin jechuu barbaada. Lammaffaa, beeki, harka kannuu qoftiin osoo hin taane, ilaal, gizee hunda harka nama kannisiisaa osoo hin taane, harka kannuunis numa jirti. Rakkoon qabu harka kanni maaliif jennaan, አለው አለው ስሉ በኋላ ደብቆኝ ይመጣል ጃኒ ቤታ እና saniifuu maaliif seete, nama gizee hunda harka nama kannisiisaan hin jirtu, harkallee kannuun ifiifillee harka kannuun ni jirti. Maaliif jennaan, haala jireenya addunyaa kanarratti gizeen takka olii, gizeen takka gadi, kasirra jabaallee Rabbi si fiduu danda'a, kasirra laafaallee Rabbi sitti fiduu danda'a. Rabbiin akka fedhu qaba. Innaa saniifuu akkasin jechuu barbaada. Manni murtii bakakkaa. Dhugaa ijoollee teenya natti illee naarinaadha. Isinitti deddeebi'eetiin jira. TikTokii yaada nama fixachiisu. Bakka beekanii ni beektaa, leensaa hogguu nama arrabsitu. Keessafuu hogguu Hamzaa arrabsitu bashannana sammuun naa taate. Isii daawwachuun itti gizeen isii daawwadhee, gizeen isii ilaalee ittiin sammuu ta'e tana boqonnaan fudhachiisa. Innaa saniifuu Hamzaa keenya gaa'ee naariin siin jechuun barbaada. Takkaa si aarte nagarre, amma garuu haala naarte, takkaa takkaa aarte hin beektu. Amma garuu haala naarte, naariin akkam baay'ee dhugumaan mucayyoo sirri jabaatte kam haakatti si aarsite moo bara aartee aartee bara adda dhukkoof deemtaa, wallaahi adda dhukkoof deemtaa dhimma kana naarre. Naa way dhiirtinuma dhiiraa ka dubra beera goote, ah, way dhiirtinuma dhiiraa ka dubra beera goote. Laalamaan tana isiniimu ani kophaati Yamana Arabaa kas taa'etiniin viidiyoo Hamzaa gisee laalee bashannanee bashannanee sammuun bakka zanaa sammuu tiyya tana fataaf godheetin dhufe. Leensaas ilaaleetu mana akkasuma fataaf godhee dhufe. Garuu ammaan tana walitti ilaallagaa kamtu miidiyaarraa wal galchuu deema. Leensadhaa fi leensaanis nama confidenceiin isiidhaa nama dinqisiisu. Hamzaa Shajaabir daranii, leensaan isa daranii, eenyutu eenyu galcha walitti ilaallagaa. Ah, boonumaan harka adde baranna nama itti qoofnu. Keessaafuu ani leensaan dhugumaan naa taati bar. Leensaan sun maaliif yoo jettan, amma nan arrabsina, amma waan biraatti sin jira. Dhugaa Rabbii, miciyyoo sun confidenceiin isiitii fi bakka iftaatee jiraatti bari, iftaatee dubbattii waan takka gisee dubbattu. Hayi, nama sodaachisu maaliin ol baasaa, immigration ol baasaa mitiriikeshoo. Hamza Sheikh Jabir, ani ol utaaltuu gad utaaltuu sin dhiisu, wallaahi wabillaahi. Maaliifi ati fida, ana fida, ana malee nin fida jee hin dubbadhu. Masrajaa keetii fi kasaayiboota keetii nin fida jee hin dubbadhu. Gin atis na eeggadhu, anis sin eeggadha. Kamtu kam caalee miidiyaa kan walii dhiisaa ni laalla. Lam takkaffaa, seetanyaadaarii yoon hin ta'e meeshaan tiyya itti gaafatame ani indaawam ifirraa hin qabbaneesse, ifirraa hin qabbaneesse. Seetanyaadaarii ta'e ifi kaayee ifi qabbaneesse. Atiyoo kalaal if shukuumee, if shukuumee Kaayiroo keessatti jechuu meeshaan danda'e itooytee mana haakimaa si geessan. وأقسم بالله ربي الدنيا في آخرات إذا نادرك دبيت يون سرخاي إبيت حمزة خناق جراسي قبيسي في دي أني فتيان يوم مالك أنا خنيتي. Wallaahi ilmaan kiyya ummaatii addunyaa kanarraa waan fadna haa dhorku wallaahi. Isiin naan jee hoggaa tura ummaatii yarraa waan ummaatii gadhiiseef buqqaatee waan dubbatteef naan jettee laal. Akkaawuntii kan keenaa ergii maallaqaan si kaaya naan jette. Ammaaliin jeen mee arkee jechaa naan jeen san gadhiisi. Ammaaliin jeen maallaqa miti dura naaf haati walaa baruu maallaqa irraa ji'eetii miti kanaan akkana godheen jee. Kanallee anaatu isinii fiduu ta'a. Ni dhaggeeffattan anaa isinii fida sagaleetii yaafte isii yoo dhugaa san feetanii jechuudha. As gubbaa deemtee leensaa maallaqa fudhattee maqaa na balleessite. Ani rabbii na harkaa atii miti akkam fudheef akka kan akkuma haqni sumayyaa beekiyyallee bahu ta'a. Si galee ammoo waan isin naan jette haadha jaartiteetii miti. Fireenditeetii miti jaartiteetii maa maqaa balleessitaa eega dubbiin dhumatte kana naaf kaayi hayaadhaa eega akkana jetteefuu dubbii haga kan naaf kaayet siif hin kaayaan jeen. So kuni waanuma jiraate maaliif akka itti dhume waan hin beekuufi jechuu akka dubbiin itti dhumeefi viidiyoo haga san ol darbee jechuu. Sannaan jette ee kana nin amana anilleen. Ammoo wanni biraa seexanyaa gaarii viidiyoo fidaa maaliif fidaa? Una laal ammaa sireetii yaa gubbaan ciisu jira. Abbaan fedhe dhufee osoo jiini rafee naan jiru mirgaan qaba. Taraafikni hin jiru. Anarraa taraafikni hin jiru. Mirga gurguddaa. Anummaa anummaan fedheetuma dalagee moo mirga gurguddaa hin qaba mirga gurguddaa. Eshraayiku tanaaf mee ati Hamzaa fidiiti anaa tiktookii sii dhiisa. Wallaahi wama fiduu dhiisi akka dhiira meeqa natti ergiteen beekan. Dhiira meeqa natti ergiteen beekan. Ammas wanni sii gala dhiiraan ani fi fadhu malee ifiin deemaa na dhufu ani irraa quban qabu. So ani kan inni fi fadhu dookeega waxaan raacayaa milcaa kiyya jalaan deema malee yesoo milcaa gaan deemu. Hamzaa shee Jaabir anaa fi ati miidiyaa walii dhiifna. Ani wanni ati gad dhiifte hundi ayitoon yaa maslanii wanni takka waan takka nutti hin fakkaatu. Waan bishaan irra qaliila ta'eef antan maas gubba baatee dubbattana wallaahi lafattis. Guys mana murtii bakakkaa waan haaraan dhufnee jechuudha. Hamzaa koo Hamzaa kiyya bareedaa. Mana murtii gurraachaa gurraacha mana kan kee kan as taa'u jirta manni murtii gurraachaa akka itti seenaniitu lafaadha akka itti bahan jabaadha jette. Bakakkaan ammoo akka itti seenanillee jabaa akka itti bahanillee jabaa. Hee waan san ta'eefuu maasarajjaa bareedaa ka dhugaa ati kiyya ka dhugaa harkattee hin harkanne mi'a haga ammaa. Yaa Oromooti haga amma duraa lakkaan kan as gubbaa bahee iyyee lafaa lafa. Namni yoon abbaan shirkii godhu eegalee jaan ilma dabraa jaan gandi ganda shirkii jaan obboleessisaa diineen xaash yaa ilma saaroo yaa Hamza jechi haati isaa wala hululi hulul abbaan wala laangee laaxintii laalaa akkanti isin yaamu na dhaggeeffadhaa mee isin innaa jechi malkaa kanaa obboleeyyanuu abbaa abbaadha sin jaa yaa obboleeyyan kiyyaa Allahu akbar obboleeyyanuu abbaa abbaa jechiin tunuuta malkaa jechi ummaan isaa jaarsa biraa heerumteeti saaroo jechuu jechi isaan bitattee jechuu jechiin sun maqaa isaa abbaa biddeenaatiin jira jechuu Hamzaan kiyya lakkaan lubbuu fi Hamzaan kiyya kun biyyaa bahee abbaan biddeenaati qurfateen saahe abbaan isaatillee rabbi rahmataa godhuu fi shirkiidhaan du'e. Innaa wanni shirkii kun badaadhaa beetee ifiifillee maraatanii namallee maraachanii jechuu hasbuun Allah wanni nama raachituuf hin jiru achumatti shirkii dalagurra waan meeqa dalaguu wayya kan rabbiillee namaaf hin araaramne jechuu mucaani dhaalmaa qaba ka shirkii kan wallaahi wabillaahi ummata ulumaayotaa fi gurguddaan takkaan keessan hin dhagayinaa xashmaxashii maraataa kana jechuu. Diinee keessan deemii wallaani mee obboleessa kan kee obboleessa kiyya shaw jee jira jaani. Abdii keessan deemii wallaani. As gubbaa teessee dhalaa takka naanahiin ol je'ee laalaa dhalaa takkaan arrabsaa miskiinotaan tuttuqaa usii yuutuubii kan kee nyaadhu taa'e Hamza. Yoon hin nyaanne hoo itti fufa bul dubbiin itti fuftii jechuu gana laganaa. Takka jee lammaffaa yaa obboleessa kiyya waraqaan qabdu. Biyya galtu jechi biddeena abbaa biddeena keetti galta. Mee akka maataatu hisbii hojii maa waliin taane Oromoo teetii hojii. Sharmaakkeen sin baasu yaa obboleessa kiyya. Osoo sharmaakkeen diree dhawaadha ani diree dhawaadha. Abbaa kan kee xintiin isaa laangee ummaan tan ta'e hululi eessa abbaa keetii diree dhawaa qabdaan. An diree dhawaa miti anuu gin muudiin kiyya istaayilii kiyya abbaa fedhe diree dhawaan si caalaan. Gabaree namni akka kiyyaa kun haa dubbatu baadiyyaan akka keetii kun akkamitti dubbata ilmoo shirkiidhaan guddattee dhalatte. Lammada. Na eegaltetti naanahi obboleettii tiyya dhiifamaa. Ani akkana Egaa akkuma gartanitti manni murtii bakakkaa yookaas naanahi yookaas leensa jaanini UN jirti har'aan tana akkuma agartanitti UN jirti. UN gaarraan tana waraqaa fixachuudhaaf isiin duraanuu waraqaa Jarmal qabdi. Jarmal bakka manni murtii gurraachaa jiru san jechuudha. Achi qabdi. Sooshaal miidiyaa irratti gaa dhiyoon tana baallama walii seenanii turanii manni murtii bakakkaatii fi manni murtii gurraachaa hamtu mooyaa jennee walitti ilaalu turre. Ani duraanuu himeetiin jira fixee ani waan natti mul'ate ijji gaara kana duuba laaltee waan garree tamu kaanaaf keessaa guuranii akka Oromoon waan tokko nachi ilaalee waan na mul'ate dubbadhee ani manni murtii bakakkaa ni moo'aa jeetiin jiran duraan maa'u. Innaa ammallee manni murtii gurraachaa mo'amee jira ammaan tana ol beellee miidiyaa irratti ol bee harka kannuun isatti ulfaatteetii usee. Innaa aaraan barbaachisu tana keessatti waniin isin amma dubbii tana keessatti aaraan barbaachisu magaala aaraan taatu abbaa fedhe deeggaranii abbaa fedhan jibbanii abbaa fedhan jaalatuunis mirga. Innaa warri dhiyoon tanallee na jala deemtanii warri jechuu deeggartoota warri mana murtii gurraachaatiin na arrabsee. Jala yaatanii irra hedduun keessan na arrabsuu jirtan. Arraba keessan ani I don't care irra hin kaayyadhu. Soo saniifuu gaa manni murtii bakakkaa deeggartoonni mana murtii bakakkaatii fi haati dhimmaata mana murtii bakakkaa sunillee baga gammaddee baga walumaanuu gammannee siin jechuu barbaada. Lammaffaa beeki harka kannuu qoftiin osoo hin taane laal gizee hunda harka nama kannisiisaa osoo hin taane harka kannuun isinuma jirti rakkoon qabu harka kanni maaliif jennaan allaw allaw suluu bu'aalaa dabbiqoon himataa jaanii beektaa innaa saniifuu maaliif seete nama gizee hunda harka nama kannisiisaan hin jirtu harkallee kannuun ifiifillee harka kannuun ni jirti maaliif jennaan haala jireenya addunyaa kanarratti gizeen takka olii gizeen takka gadi kasirra jabaallee rabbi si fiduu danda'a. Kasirra laafallee rabbi sitti fiduu danda'a. Rabbiin akka fedhu qaba. Innaa saniifuu akkasin jechuu barbaada. Manni murtii bakakkaa.